Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sagantaa gabaabduu gorsa gaarii qabdu hadiisa Rasuularraa isiniif dhiyeessina. Gaaf tokko namtichi warra baadiyyaa tokko ka'ee Rasuula sallallahu alaihi wasallam bira dhufee itti ol seenee, yaa Rasuulallah jeen, yaa ergama Allah. Inni qad caalajtu al-Qur'aana. An Qur'aana kana yaale ol qabee gaqqabee natti jajjabaate, falam astati'uhu. Fa'allimnii shay'an yujzi'u min al-Qur'aan. Waan Qur'aana irraa na gahu tokko, ka Qur'aana irraa bakka bu'u tokko mee na barsiisi yaa Rasuulallah jeen. Qaala, ni jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, subhaanallah walhamdulillah wala ilaaha illallah wallahu akbar. Akkana je'ii tana gartee qabadhu jeen. Subhaanallah, yaa Rabbi, ati qulqulleeyte, sin qulqulleeysa waa hundarraa. Walhamdulillah, faaruun siifi, ati faarfamaadha yeroo cufaawu. Walaa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan hin jiru si malee. Wallaahu akbar, Allahan guddaadha, ka isaa ol guddaan tokkolleen hin jirre. Tana jee jeen. Ni jee namtichi Arabii waa Rasuli jeen jalaa jee. San boodaan quba isaatiin afuran tana akkana qabateetuma, yaa Rasuulallah jeen. Haadhaa li Rabbii. Famaali anaaf yoo maaltu naaf jira? Tuni gaa Rabbi faarsuudha. Rabbi kiyyan faarse. Rabbi kiyyan qulqulleesse. Gartee inni isa qofaa gabbaraman jee. Ani hoo maali tiyya jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, taquulu jeen, ni jetta jeen. Allahumma ighfir lii, yaa Rabbi na araarami. Warhamnii, rahmata naaf godhi. Rahmata kan kee guddaa san ka waa hunda wal geessan sanirraa rahmata naa godhi. Wa'afinii, yaa Rabbi fayyaa na godhi. Warzuqnii, na razaqi, hiree naa godhi, hiree naa bal'isi. Hadiisa namni haasa'u, wa ahsibuhu, niin seha, wahdini, na qaceelchi jeeyti tana gartee karadhu atis jeen, tantee tana jeen Rasuulli. Kana namtichi Arabiidha, namtichi warra baadiyyaa dubbii tana fudhatee ka'ee gabbee masgida keessaa lakkaawwataa dubbii tana qabatee itti dalaguu fi akka amma nuti waa gaafanneetuma baruma qofaaf takka dhagahumaaf gaafannu kanaa miti. Namtichi warra baadiyyaa kun itti dalaguuf waan kana itti dalagee jannata argatu fedha ka'ee masgida irraa gabbee. Hoggaa inni masgida gabbee, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan jee, ذهب الأعرابي وقد ملأ يديه خيرا. Namtichi warra baadiyyaa kute haala harka isaa lamaan khayrii guuttateen, haala harka isaa lamaan waan isa fayyadu ka duniyaa fi akhiraa guuttateen jee. Hadiisa kana ka odeesse Ibn Abi Dunya, Albaaniin illeen sahiha jeeni, sahihu at-targhib, sahihu at-targhib wa tarhib keessatti Albaaniin sahiha jeen hadiisa kanaan. Kanaafu obboleeyyan, dhaamsi gaa hadiisa kanarraa nuti barru, namni hedduun zaman ammaa kana kaan shaakalamaadha, kaan osoo hin baratin faa guyyaa keessaa amma Qur'aanni itti jajjabaatee yaalu jira, kaanis jiruun duniyaa busy waan jedhamu kanaan isa qabdee jirti, kaanis ilmaaniin qabamee jira, kaanis wanni kun hundi laafaa jechuudha. Sii busy godhuu dandeessa jechuudha. Sii dalagaa dalaydu, sii waxii gootu, sii makiinaa ooftu, sii waajjira keessa teessu, sii walgahiirrallee teessu jechuu dandeessa. Tarabbiidha akkuma gartee namtichi Arabiyyiidha fahame, Rabbi kan kee qulqulleessu, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar. Ifiif yoo Allahumma ighfir lii warhamnii warzuqnii wahdinii, du'aa'ii tana haa godhannu, haa qabannuun isiniin ja'a. Dhaamsi keenya ka arraaf qabnu hadiisa Rasuula irraa kana fakkaata. Akkatti dalagattan isiniif dhaama, nutillee warra dalagatu Rabbiin nu haa godhu.